Galmi kee eessa? Kaleessaa fi har'aa miti turee jira barri qaata. Isa garaan kiyya yaadu dhiphachuurra jedhuu laata. Maal dubbachuuf mee maalirraa? Waa'ee gannaa moo waan birraa? Isa qoreen dhoqqee keessaa si waraanu waan gannaatii inni yaadde. Moo aduu baate tana laaltee waa'ee birraa ibsuuf gaadde. Waan bonaatii isa bubbeen dhukkee kaasu moo badheessa isa soolaan rooba dhogguuf muka raasu. Qilleensiyyuu kan mul'anne daaraa kaasa muka raasa. Dubbiin namaa hiikan dhabu yoo dubbattes maal abbaasa. Bitaa mirgaanis haa ta'u kan dubbattu waa'ee kenna. Waan hundaafuu dubbadhu mee si dhageenna. Ta'uu mala jennee yaanna isa garaan kenna baatu kan bulloofne yookiin immoo isa ilkaan kenna nyaatu. Maalis ta'u kan dubbattu waa'ee kenna sabbata kee gadii kadhu waan dubbattu ni dhageenna. Akka jettan shakkiin qabu garaan beeka isa garaa. Dhugaa gaafii gaafachuu fi ani hin beeku dubbii bara. Ati jabeenya kee isa kamiin ba'aa kana dandeette? Ati mee maal jettaree dhugaa dubbiin si geette? Osoma si eeggannu maadharaan ukkaamamtamaaf sobni sitti boona. Goonni siif wareegame deebii isaan arganne dhugaame akkam goona. Lafa kanarraa silaa wanti jabaan sibiila. Isa sodaatteeti moo maa fageeffatte miila? Keenna falli nu dhibe qocaan bara kanaa immoo illeettii caala fiiga. Ati maal taate dhugaa ilmaan Oromoo hundiin dhuftaa keessa eega. Jireenyi dachee kanaa dhakaa fi dhadhaa qabdi. Si eegna koottu dhugaa nun kutachiisin abdii. Ba'aa waanjoo gabrummaa Oromoo irraa kuffisuuf meeqatu ofii kufe. Meeqatu roorroo diddaaf ganama manaa bahee osoo hin deebi'in hafe. Kan si barbaaduudhaaf bahee qilee bu'e. Kan si jiraachisuuf umrii malee du'e. Si mararuu dhiigni dhugaaf dhangala'e. Kan umrii isaa guutuu qilinxuun fira ta'e. Kan dhiigni qaallittiitti dacheerra dhangala'e. Kan duungoo saba koof ta'a jedhee garaa hidhatee jireenya gadadoorra fannifamuu filate. Lafeen maammoo mazammir lafeen guraaraa lataa. Lafeen agarii tulluu lafuma jala taa'ee ammasumaaf hiixata. Dhiigni jamaarroo balee kan badhaadhaa Dilgaasaa lafeen addeessaa gadaa. Dhiigni Laggasaa Wagii kan Baqqalaa Dawaanoo dhiigni Nadhii Gammadaa. Lammiif jiraachuuf jecha jireenya ofii dhabanii kan lubbuu aarsaa kafalaa harka diinaatti hafanii. Dhiigni eebbisaa addunyaa inni siif dhangala'e. Usmaayyoo Muusaa inni osoo siif booyu du'e. Oromummaadhaaf baanee amantiin addan baanu waliin duuna jedhanii wareegamtoonni 10 kan erbuu shinnigaatti boolla tokko seenanii. Jeneraal Waaqoo Guutuu kan diinaaf harka laanne. Haaji Aadam Saaddoo inni imaanaa uummataan nyaanne. Icciitii uummataa baasee jireenyi nattaa hafu. Qabadhee waliin du'ee dacheen narra haa rafu. Waan hafetu hafa malee wanti fedhe natti hafee. Uummata Oromootiin kabajamee jiraadha waan garaan baatu baadhee lafa jala yoo rafe. Inni jedhee fi inni du'aan dhaadhatu goonni garaaf hin duune. Qeerransi haati deetti Jeneraal Huseen Bunee. Kan alagaa samiirraa dhombiriin gadar caasee maalalee diinaaf firri. Kan uumaa isaaf malee uumamaaf gad hin jenne kan akka liyyii cirrii. Akka qeerransaa harqee akka leencaa baroodeen akka kormaa bookkisu. Akka fardaa garmaamee akka gaangee saggaaree kan waltajjii hoo'isu. Kan onnee dhiiraa meeqaa meeqa deebi'u. Kan sagalee kiiloleen sabaaf sagalee ta'u. Kan dhibee xiqqaaf guddaa bakka bu'ee dhibamu. Kan hidhaa saba hundaa bakka bu'ee hidhamu. Kan ogummaa isaatiin haqa jallachuu dhooguuf dhaddachaqaa dhaabbatu. Uummata tajaajiluuf isa hirriba dhabu yoo akka diinaa adamsuun hin jirreen galaafatu. Ammuma biraa bahee osoo hin galaaf eegdu yoo ilmoon abbaa dhabdu. Yoo haati ilmoo waliin laftitti dukkanaa'ee gaddaan hamilee cabdu. Ati maal taate dhugaa siif du'uu wallaalte moo lubbuun goottan kitilaa? Galanni wareegamtoota akkana ture silaa. Inni beela injifachuuf baala bosonaa nyaatu. Qorri qaama isaa waddee fuulli qaqaa fakkaatu. Lafeen biyya ijaaruuf biyyeetti dabalame. Qaamni kichuun ganna qorra bona aduu waxalame. Kan silaa eebbifamu ilma abaarsaa ta'ee namni haqa dubbatu.
maal himna maal dubbanna ulfinna abbaaf malu yeroo ilmi uffatu. Siif jecha meeqa ta'ee meeqa arga dhalli namaa, meeqatu biyyaa bahee biyya ormaatti dararama. Mana hidhaa ormaatti nyaataaf dhugaatii dhabdee haati ilmoo ofii deetti jiraachisuu dadhabde. Hagamtu biyya quufaa roorroo diddaaf gadhiisee lubbuun beelaaf obbaate. Doonii bishaan dhidhimsee meeqa galaanni nyaate. Galaanni Meeditiraaniyaa isa kanaaf ragaadha kan addunyaan dhaga'e. Lubbuun Oromoo meeqa akka naachaaf irbaata ta'e. Kana mara wallaaltee maaf si dheebonna dhugaa maaliif jabaatta garaa, takkas ta'u mul'attee maaliif nutti mul'istu kan ittiin deemnu karaa. Dhugaan dhugaadha jennee ni deebistaaf si eegna deebii kee isa dhumaa, abdii sirraan kutannu osoo si bira jiru gaafiin gootota kumaa. Dhufaatiin kee tutturee dhalagaan gees fakkaatu, adiinis gurraachatee gurraachillee addaatu. Nu abdii sirraan kun nu si eegna hanga dhumaa, rabbii tokkoo gaditti nuuf abdiin keenna suma. Dhugaa osuma si eeggannu tokkolfaa nu gootaare, kutaa lagaaf amantiin walirraa nu footaare. Yeroo sobni seeqataa huccuu kan kee uffattu, cal jettee maaliif ta'etta ati kaateen dubbattu. Yoo ati ukkaamamte eenyutu siif dubbata, faallaan kan kee meeqatu ulfinna kee uffata. Ati ofii miidhamtee barbaadaa kee maaf miita, ofii dharaan hidhamtee fakkaataa kee maaf hiita. Si barbaaduu fi miti kan muka fannifamne, siif doonii reeffi keenya lafarraan harkifamne. Jaalala bineensaatiif waan baane seetaa mana, ati dagatteeti moo isa siif taane kana. An dagatteetiin jedhu waatu sii dabee ta'a, malee lafee goota meeqaatu lafarraa sittaasa'a. Waatu si rakkiseeti kan ukkaamamte malee, beekta meeqa siif jecha akka aarsaa kafale. Yaaddoon rakkina keenyas isa akka si yaachisu, atuu tolchitee beekta sitti muun barbaachisu. Naaf du'aa isiniif jiraan goototaaf waadaan seenne, hayyuun meeqa ilmoo dhabee meeqa siif hin maseenne. Osoo kun hundi jiru waadaa seente hin nyaattu, obsa nu barsiisuufi malee sobaaf hin laaftu. Lakki ati akka namaa murteessuuf hin jarjartu, yeroo eeggatta malee huccuu sobaa uffattee dhakaamu kan gabbartu. Siif hin nyaattamu silaa buddeenni eebduu dharaa, gadi siin liqinfamu jiruuf jireenyi baraa. Haala laaluuf cal jettee gurra kee ukkaamsite, guyyaan hin hafun dhufaaf soba ofirra aansite. Jedhee of jajjabeessa yaadaan baay'isuu hin barbaachisne hiraa. Abdiin kutiin garaa koo obsi rakkoof gidiraa. Wanti yaadde hundisaa akka yaaddetti nafu, obsi obsa fixattee akka hin cabsine safuu. Jedhee jechaan sossoba akka abdiin kutanne, inni garaaf jiraatu akka sirraan fudhanne, inni garaa kee nyaatus akka garaa kee hin nyaanne, inni garaa baadhatus akka ciitii kee hin baasne. Kan ittiin laga ceetu filii qabadhu ulee, ciniinnadhuu ilaali maaltu akka dhufu bulee. Abadan hin moo'amtu dhugaan ilmoo waaqaati, kuftee kaateerra aanti bakka bu'aa haqaati. Jedhee garaa sossoba dhugaa sima abdadhee, malee yoom fedhiin koo naaf guute waan yaade yoom argadhe. Rakkina keessa taa'ee damma nyaachuuf eebjadha, yoom akka dhaltuun beeku gaangee dhaltu eeggadha. Kan osoo itti kufee akka bayuun hin beekne qileerra taa'ee mugaa. Anumaa siin hin jedhu hin maraattee naan jettee meenatti hin kolfin dhugaa. Jiruu gadadoo kana isa dhufuun madaalee, dukkana hardhaa keessaan ifa boruu ilaalee. Abdiin kutadhu jedhee ofiin of jajjabeessa, barbaadus hin arganne dhugaa galmi kee eessa. Eessa jirta maal dhokkotu na wallaa. Leemmanee laga gamaa.
ija keenya argee yoom fayyaa bareedduu Booranaa ija keenya argee yoom fayyaa bareedduu Booranaa bootiin dhooba shaaduu ija keenya argee yoom fayyaa bareedduu Booranaa ija keenya argee yoom fayyaa bareedduu Booranaa. Maali laata shakkiin kee jidduu kanarraa famtaa? Narraa jaalala malee jibba waa badhaafamtaa? Bubbee gamanaa huursuuf hin yaaddahin gamasii keessa kiyya ni beektaa hin shakkin waan akkasii. Ani burcuqqoo miti kan bishaan itti buusan, ani sabaree miti kan aanan itti kuusan, ani bishaanii miti kan waan arge fakkaatu, ani midhaanis miti kan abbaan arge nyaatu. Keessa kiyya ni beekta bareechistee tolchitee, kan onnee dhiiraan laafne amala keetiin qabdee to'annoo jala oolchite. Osoo umrii dheeraa gargaris kan jiraannu umrii jaarraaf walakkaa, abbaan fedhis dheebotu cita mormaati malee nam fudhatan si harkaa. Hidhannoo koo jabeessa hidhannoo kee ilaalaa qaxalee kaayyoo sirrii eenyutu sinaa caala. Ani dukkanaaf ifaan yaaddoma kee yaaddaya leemmanee laga gamaa eenyutu sinaa gaya. Jaallayatoo hirkoo jaalala jaallayatoo hirkoo jaalala gaachena raakoo sinaa tora. Jaallayatoo hirkoo jaalala jaallayatoo hirkoo jaalala gaachena raakoo sinaa tora. Uumama keetu adda lookoo kaayyoo leemmanii isaan adda nu baasuuf gargar nu fageessanii. Hin jijjiirin kaayyoo kee kumaatamnis micciiru hayyoota gulaalchisee sirritti adda baaseeraanis kiyyan jijjiiru. Nu walumaaf uumamne waliin jirra ammallee dhiibbaan gargar nun baasu wal jaalanna daballee. Lamaaf sadi dhiisanii shanis haamammaa kanii bishaan alanshuu taati naan gargar sin baasanii. Hangamana jiraadhee jiraattus laga gama milkaa'ina boruutiif natu siif ajajama. Hanga riqicha jaarreerra ceenee wal arginu micciirannee jiraanna jetteen sarminu. Fixeensi bu'een turu ganama hanga galgalaa atis qalbii kee raastee hin raafaminna jalaa. Burtukaana bilchoo lafa fannoo jiru. Burtukaana bilchoo lafa fannoo jiru. Maala kana nyaataa seera beeniru. Maala kana nyaataa seera beeniru. Aduu saafayaa laaltee irraan fagaatiin abdii gubaan aduu saafayaa qorsooma wayii qabdi. Waan duubaan nutti yaadan atuun beektaa beekadhu haga guyyaan sun gayuuf anis abdiin eeggadha atis abdiin eeggadhu. Akkasiif haaraan taane wanti sitti muu qabu jaalalli nama lamaa duruu hinaaffaan dhabu. Haqaaf laaqaa baay'ata oduuf ololli baraa gurra kee liqeessiteen dhaga'een dubbii jara. Cirracha bishaan keessaa dhimbiibii keessaa gati waliif jiraanna taanaan waliini aniifati. Anaaf sitti hinaaftee yoo amommattes kumni naaf situ irra aana kan jaraan tolu dhumni. Situ gamasiin jiraaf gamanaa kabajama naaf jiraadhu siif jira leemmanee laga gama. Maal siin jedhee naaf tola akkam siin jedhuu laata maaf akka ta'e hin beekne sitti himuun natti ulfaata. Keessi koo naan eeyyamne tasgabbaayuus barbaadee dhakaarra nan jabaate murteen sitti himuuf yaade. Akkam ta'ee taa'aree obsuufis hin dandeenye akkam si godhan jedhin anuu akka isaan beekne. Tusi wa mumbula Anatimba ina tichufe balbala Kejabe fadu kabisha Kehija jala lupai Homaanaa galuu dide na teessisa na kaasa qorri sin jiru garuu na harbufee na raasa. Maal ta'e laata jedhee gaafii yoo of gaafadhu gaaf tokko si argeera amma yeroo yaadadhu. Maal akka ta'e hin beeku diriirsitee sukkuumte onnee haalaaf amalaan akka galaana gibee sagalee kee dhoffattee narra yaate jaalalaan. Situ keessan nagate akka keessaa hin baane sanuu fiddee walakkaa atitti gaafatamtuu lubbuu kiyyaa ta'uun kee hin oolu jedhee shakka. Ababo kiyya yaa goofare Yoota kengu badee tuwaare Tafi kooto toon ture. Ababo kiyya yaa goofare
Ababoki ya gofare Yada kengo bade duare Davi koto donzore Akkuma jaansi argeen gaafsan irraa jalqabee maal akka taateen beeku onnee bakkumaa dhabe. Mana hidhaa kam seente galaana kamtu nyaate jedhee lafti naan maree eeyyama kiyyaan ala akka ati fudhatte torbaaniin booda bare. Yeroo achi buutee sii dhabeeraa ta'u takkayyuu sin mararre Oromiyaa keessatti an hattuu akka keetii nama takkaan agarre. Ati hattuu onneeti kan namni sitti hin beekne kan galaanatti ooftu galaana namni daakee keessaa bayuu hin dandeenye. Salphaa sitti fakkaatee yoo onnee koo boojite hidhamuun koo hin oolu anis onnee kee hate. Onnee tooqa isaa qabdee beekera gajjabee ifatee itti jaalala akkamiin obsee hafu jala. Onnee tooqa isaa qabdee beekera gajjabee ifatee itti jaalala akkamiin obsee hafu jala. Sii deebisaaf yaadin deebisuuf hataseetee qabadhee du'a malee dhaddacha jaalalaatti na himadhu yoo feete. Of dhabee jiraachuu irra hidhamee ilaaluu wayya waan hidhaan nama gootu. Atis anuma waliin hin shakkin gaafa tokko hidhamuun kee hin ooltu hidhaa umurii guutu. Manni hidhaa kun kamii jettee na gaafattaaree Qilinxoomoo Qaallitti. Inni kan murteeffamu himataa fi himatamaan erga dhiyaateen booda dhaddacha jaalalaatti. Gororike dama kosu manawaya lokodo kamormae gororike dama kosu manawaya lokodo kamorma dama gororike dama gororike dama komesido wadi lokodo kamormae dama gororike dama gororike dama komesido wadi Hukuman si bilbilan tasudide atinara Sim barbadu Sisi dum fagate kainga Jalala malenji basim barbadu Sisi dum fagate kainga Jalala malesa garsi bilbilu Jalala malese mesitinu Jalala malesi jetu ko gadani Jalala malesi jalatani Auntu siyargu fijumani Malati jawate ke garani Auntu siyargu fijumani Malati jawate ke garani Sumafna utala onenko Manuna fubadu rakogo Sumafna utala onenko Manuna fubadu rakogo Kiyada kiya situtiya Bekotu tabana mulindu neshai Kiyada kiya situtiya Bekotu tabana mulindu neshai Ayadake, lande mafanake. Ayadake, lande mafanake. Hinaaftuu naa hinaaftuu. Ijoollummaa keenyarraa gamanaaf gama turre si dhaba jedhee shakkee gaaf tokko garaan hirre. Akkuma garaa kennaa hawwiin keenya milkaa'ee dhamaatii hedduu booda wal argaan noo mijaa'e. Naannoo waggaa lamaatiif waluma wajjin turre bubbeef qilleensi huursee kaayyoo keenya hin jijjiirre. Garuu qilleensi hamaan dhufee kan aniif ati yaanne ji'aafuu caalleerra erga addaan fagaanne. Akka yaadan ta'aaree kan rabbiin jedhe malee kan addaan nu fageesse fira kee ture kalee.
walirraallee fagaannoon abdii sirraan kutu jaalala waliif qabnu sirritti beektaatu. Sirraa fagaadhe jettee na jalaan kutin abdii jireenyi dachee kanaa dhakaa fi dhadhaa qabdi. Guyyaanis guyyaan darbu si eega hanga dhumaa kaayyoon kiyyaaf kaayyoon kee imallisaa tokkuma. Gara fagaannus dhiibbaa shira dalgaatiin bullee wal arguun oollu ragaa galmee haqaatiin. Nan beeka anaaf jecha dhakaaf mukatti buuta wantundi yeroon dhufa hin jarjarinii suuta. Walirraa faffagaannus yaadaaf qalbiin wal bira guyyaan hamaan kun darbee guyyaan tokko nuuf jira. Si amanaan hin shakkin an abdii sirraan kutu waan jaalallolitti dhe arbis harkisuun citu. Haga fedhe tuulaniif cidhiin madaalan kaasu jetteen alagaa anaaf si addan baasu. Lafeef dhiiga Oromooti kan walitti nu hidhe ijaarsa sabboonummaa hin diigu abbaan fedhe. Daandii kee irraan dabin daandii kiyyarraan dabu kan anaaf si adda baasu lafeen isaa haa cabu. Ijji ija hamtuudhaan ana jalaa si laalte beenzilaa fixattu. Miilli karaati deemte irra na jalaa baate dhibee qoricha hin qabne galgalaanaa himattu. Mataanaa bowwaafatu kan siin adda nu baasuuf dibbee dharaa rukutu. Ofii kichuu haa citu kan guula harkisa lafaatiin naaf si addaan nu kutu. Kan argaa keenna jibbee naaf si addaan nu baasu galma yaade hanqatee imimmaanaa harcaasu. Jiini yeroof goobane abdiinuun kutachiisu. Gaafa duumessi darbe aduunis bayuun dhiisu. Salphaatti waliin agarre salphaatti addan baanu aarsaa guddaa kafallee as keennee laman taanu. Silaa amalleen dhiisu hinaaftuu naa hinaaftu bishaan dheedhiidha jettee naaf si addaan hin baaftu. Akkamiin akka darbe jaarraan tokkoof walakkaan galmee seenaarra jiranii beektu takka takkaan tiraakteraan qotanii kompaayineraan haamanii sanyii ilmaan Oromoo osoo gubuuf yaadanii dhiibamnee dhidhiitamnee falmataa har'a geenne goottan ilmaan Oromoo diinni fixuu hin dandeenye. Ilmaan Taaddasaa Birruu, ilmaan Ilimoo Qilxuu, goottan ilmaan Hagarii, goottan hundee gootota kan diinaaf harka hin laanne ilmaan Magarsaa Barii. Haqatu iddoo dhabe dhugaatu awwaalame. Sobni dhugaa haguuge dacheen sobaan faalame. Adiitu gurraachate barruutu bifa dhabe. Sombi cinaacha ta'e kormatu gaafa cabe. Adda baasuu dadhabne bitaa fi mirga lafaa. Quxisuun safuu cabsee dhiita ilmoo hangafaa. Nama moo maal komanna yeroo korbeessi walaa korma loluuf booratu. Saani hoo ama seenuu yeroo sangaan daalache waatii dhaluuf foolatu. Maal si goone yaadache maal si goone yaa namaa. Badii isaatiin ala xiqqaammaa dararama guddaammaaf abaaramaa. Gaara jaarraaf walakkaa dhiibnee ofirraa kaasne takkaan nutti deebistaa. Yoo duunee sirraa dhumne bineensota bosonaa fuutee laga ceesiftaa. Kophaa kee jiraachuufi akka kophaa dhalatte moo qabeenya Oromoo fuutee ormaaf gumaachuufi akka kalee baratte. Baraan barruu agarra gadda dachaa gaddina dukkana keessaa baanee yoomiin ifa argina. Bari'ee osoo jennu dukkanaan haguugamnee diinaaf fira wallaallee alagaan hacuucamne. Ola deemaan Oromoo baraan karaatti hafa waan dubbannu wallaalle mee dubbadhu yaa lafa. Ati waan nyaattu dhabdee goota Oromoo nyaattaa maal si goone yaadachee maaliif garaa jabaatta. Dubbadhu mee yaadachee sagalee kee ol kaasii nama amannu dhabne mee atumti nutti midharaaf dhugaa adda baasii. Bineensa safuu cabsee nama nyaatuyyuu baatta nama akka namaatti siif yaadu maaliif nyaatta. Goonni du'a hin jilu ga'ee maaf nuun hin jettu duuti ilmaan Oromoo dachee maaf sin marartu. Erga dhaladhee kaasee sagalee keen dhageenye waan dubbattuun agarre. Lafeen haqaaf caccabee sabni koo dhugaa dhabe dachee maaf sin mararre. Gola keessa naanna'ee badii barbaadee dhabe dhiigni barumaan dhiiga. Daandii Oromoon dhiigaaf lafee isaatti gumaachee alagaa turra fiiga.
Dachee kana maal jenna waan dubbannu wallaalle gaaf dhugaa sobaan marree dhugaa jiraa awwaalle. Maalimna maal dubbanna gaaf seenaan nu gaafate kun badii malee hidhaan kun du'aan obbaafate. Maal si goone yaadachee jireenya du'aan qixaan gahoomii jiraanna. Silaa ormaafuu taata osoo biyyeen nu nyaanne yoom qonnee sirraa nyaanna. Mee maal dubbatta jedhee ansuma dhageeffadha ganamaa fi galgala. Lafee goota meeqaati kan ukkaamamee ciisu dachee garaa kee jala. Gurra kootuun dhagayu moo dachee dhugaa Oromoo maaliif natti nasaastu? Goota guyyaa isaa malee hanqisa karaatti hafe yookiin boollaa maan baastu? Lama dhabduun goota dhaloota seenaa baatuuf qoreef gufuu buqqisee akka furmaata laanne. Dhiigni dhiiga isaaf dhiige yookiin dhugaan arganne yookiin ofiin jiraanne. Dhalachuutu badiidhaa moo maaliif boqoo cabne? Yeroo tokko waa lamamaaf dhugaaf goota dhabne. Si komadhee si dhiisa moo fala sirraa eega dubbadhume yaadachee. Akka calliseen teenne harmeetu dhiiga booya situu goota biqilche. Miidhama saba isaatiif goonni guyyaa fi guyyaan kan dhiiga isaa gumaachu kabaja eenyummaatiif bilisummaa fi malee hin jibbine jiraachuu. Namarraa eegnee dhabne kan nuuf gadduuf rifatu seerri uumaa dabeera dachee dubbadhu atu. Dhiigni ilmaan Oromoo osoo dhugaaf lola'u osoo akka beenzilaa lafeen gootaa boba'u raajiidha kan baranaa lukatu harka dhiqe akkamiin akkas ta'ee dharri dhugaa miliqe. Dhugaan sobaan laaqamee gaafa golatti hafu maal gumaachinee deemna dhaloota boodaan dhufu. Diinni safuu hin beekne nu wallaalchiste safuu. Qarri maaf doomaa ta'ee doomaan qara waraane dhugaan maaf dhugaa dhabee dharri dhugaarra aane. Lafeef dhiiga Oromoo jige irra dhaabadhee nama gaafadhu dhabnaan dachee duudaa gaafadhe. Hanga lubbuudhaan jiru yoomuu dhugaa barbaada dus dhugaa uffadhee jiraadhus dhugaaf yaada. Hanga fedhes yoo ture dhadhaa fi dhaman dhabu aannan itittuu raasee hin shakku gaafa tokko dubbachuun isaan oolu dhugaan kun afaan baasee. Hin kolfamu hin kolfinaa. Jireenya moona jennee dhakaa fi muka tumna boru nuuf darba jennee aduu fi qorraan dhumna. Bullee milkoofna jennee rafnee eebjuun hiixanna galaana ceehuuf jecha harkaa miilaan dhiitanna. Garuu qoreen marfame daangaaf daangaan galaanaa barbaannee fala dhabne meerree karaa kan baana. Waan taanu beeknu xiyyaara korree gamoo lakkoofna karooran qabnu gamoo ijaaruuf eebjuun machoofna. Bombii darbina nama jiraachuuf dhakaa bocutti ibidda qabna lukkuu jiraachuuf raammoo qocutti. Nama dukkanaa bayuu fiixatu dhiibnee dhidhiinnee itti deebisna kan siidaa jibbaa baatee imaluuf dibbee rukunna teennee leellisna. Karaa aspaaltii osoo arginuu daandii jallataa deemuuf qajeella dhugaa sabaree guutuu awwaallee dhara burcuqqoon teennee kajeella. Akka waan sobni gamoo ijaaruu haqa jallisuuf sababa uumna akka waan hojiin dacheerraa dhumee teennee arrabaan dhadhaasuuf kuumna. Ibidda dhaamsuuf akka waan bishaan nagaa dhabamee ibidda irratti ibidda buusna akka waan furtuu waliif rifachuu nurraa saamamee wal cinaa teennee hammina kuusna. Karaa jallataa qajeelchuu dhiisnee daandii qajeelaa jallisuuf yaanna osoo rakkataan agabuu bulu nu bilcheessinee alagaaf laanna. Waliif yaannu walitti yaanna madaa irratti madaa daballa alagaa sobaan tulluu diriirsu damma nyaachisuuf aarsaa kafalla. Isa jireenyi jalaa miliqee qileerra deemu akkatti kufu jajjabeessina. Isa hojjetee jireenya moo'eef isa moo'achuuf gargaarsa fedhu tokko ajjeesaa tokko dheessina. Tokko ibiddaan albee yoo qaru inni kun qotee qopheessa boolla badii hammisaa hin safaramne gartuu wal hirree dalagaa oolla. Lafanni tokko qotee bulleesse inni kun sanyii itti facaafata. Midhaan inni kun aramee geesse inni kun haamtuu fidee haamata. Kan tokko dafqee tumee calleesse tokko qalqala fidee naqata tokko jiraachuuf dhiiga isaa cobsa tokko immoo taa'ee dhiigaan taphata. Seeratu cabe aadaa fi duudhaan safuu wallaale namni ammayyaa yaada jallataa sammuutti baatee tokkuma jedha tulluu fallayyaa.
Bulee gurraacha jedhee kakata barruunis boora diimaa moo adii baay'ee taajjabe ija ammayyaa addaan hin baasu xaafiif qamadii. Aadaatu bade duudhaan Oromoo seenaan jallatee safuutu cabe ilmootu abbaaf haadha wallaale haadhaaf abbaatu kabaja dhabe. Dur bara xiqqaan guddaa kabaju dur bara aadaaf safuun qajeelaa ittiin daballeerraan hir'isne jaalala keenya ormi kajeela. Xiqqaa fi guddaan waliif dhagayaa gaachana waliif ta'a gaaf rakkoo wal wajjin nyaatee wal wajjin dhugaa faayidaaf wal dhabeen beeku gaaf tokko. Barri qabbanaaf daandii qajeelaa oolee bubbulee waan haaraa fide maseenni dhalee dhaltiin maseene xiqqaatu guddaa kabajuu dide. Gamoon jaalalaa hiddaan buqqa'ee siidaa jibbaatu bakka isaa bu'e gara jabummaan dachaan lalisee tola ooltummaan jiraatti du'e. Kan gariif guyyaan halkanii gariif immoo halkan guyyaa dubbachuuf rakkoo qaba dhiisuuf roorroon hammaatte akkam godhuu nuuf wayya. Bara bitaachi mirgaa mirgi immoo bitaacha'e bara citaan waddeessa waddeessi citaa ta'e. Ija kooti moolaata haalumatti akkasi kan waaniin saanaan galle kan kaleessi wiixataa takka bulee gaafannaan wiixatu maadhalle. Harreetti kooraa feena farda gaarii xamanna baratu faallaadha moo namatu baraaf faallaa ta'e jennee amanna. Sobnee seeqanna malee gubaa madaa garaachaa ofirraa qabbaneessuu fi hin kolfinu hin kolfamu osoo dhugaan foolatu sobaan nama macheessuuf. Bara kolfanii miti hin kolfinaa jarana bara booyaniis miti hin booyinaa barana. Bara illeettiin qilee buutee qocaanis gaara ba'e bara leenci hokkolee qeerransi kufee ka'e akka yaadamee miti barri kun barruu ta'e. Bara qajeelaan dabee jallataan micciirame bara kolfaaf gammachuun gaddatti jijjiirame akkam taanee kolfina osoo imimmaan nu hudhuu rabbummaan barri gaddaa isin ga'e haa jedhu. Ba'aa harreen hin baanne waggaa meeqa dandeennee osoo ormi nu diigu osoo lafeen nu diigu obsa meeqaanas geenne. Osoo jiraannu jirra jiruu gaddaan wal keessaa osoo garaan nu booyu kolfina fafakkeessaa. Mana adurreen hin jirre hantuutatu hooggana dabaasaa natti maanan sobeeree jarana. Madaala isaan wallaalu lafee cinaachaaf ceekuu obsuuf fakkeessa malee an hirriba gammachuu gaaf tokko rafee hin beeku. Qonnee aramnee haamnee calleessinee agabuu hirriba maaltu jira osoo Oromoon dhiigu osoo lafeen nu cabu. Isa nu uume irra baraan ormaaf saganna fuunee harkaan kenninee naaf deebisii kadhanna. Sabni haqaaf quuqamee rakkatee gaafii kaasa rakkoof furmaan hin jiru baraan deebii irra saasa. Dhaloonni qubeen qare sodaa qawwee beekaaree waggaa 2 durayyuu mana jiga ijaare isayyuu harka duwwaa qawwee dura dhaabbatee osoo taankiidhaan lola moo'ee boqonnaa argate. Dhiiga isaatti gumaachee lafee isaatti caccabsee kan fottoqu fottossee kan buqqa'u buqqisee kaanis taadeemii baasee gola isaatti deebisee seenaa yoomuu hin moofne dhalootatu hojjete garuu galatan qabu ammayyuu yoom boqate. Haa ta'u isa dhabne dheebotaa isa arganne nyaataa gaaf tokko fayyaa ta'aa gaafa tokko maraataa gaafa tokko gaddinus gaafa tokko gammadaa du'a lubbuu sodaatee hennu tormaaf sagada. Waan ormaa hin kajeellu daangaa ormaas hin dhiibnu mormatti cinna malee waan keenna gad hin dhiisnu. Sobnee of tasgabbeessuuf seeqanna seequu sobaa keenya dhaltiin maseenee ormaaf sangaan dorroba. Dallayuma keennatti horii tiffata ormi saani diinaan barooda keennan mardhatu kormi. Oromoon orman saamne mirga namaan sarbine daangaa eeggachuu malee daangaa isaan darbine. Diinni madaa keennatti waggaan madaa dabala Oromoon oomasaatiif lubbuu aarsaa kafala. Gaafa falan arganne dhiigni Oromoo lola'ee yoo guyyaan dukkanaayu lafeen gootaa boba'ee maal inni naaf hin galle kan Oromoo yakkisaa callisuuf gubaa garaa dubbachuufis rakkisaa. Namaan qixa uumamee yoo jiraachuuf rakkatu yoo badii tokko malee galma yaade hanqatu osoo jiraateen argin yoo jireenya isaa dhabu dhalachuu balleesse moo maalii akkinni qabu. Dhiibamnee dhidhiitamnee ba'aa hunda danda'aa Oromoo irraa dhalannee Oromummaadhaaf du'aa gatii guddaan as geenne dhiigaaf lafee kafallee waaqaaf lafatu beeka irraa hir'ise malee homaa ittiin daballe. Gariin mana hidhaatti ijaaf gurratti dhabnee gariin mana cidhaatti harkaaf lukatti cabnee waan dhakaarra ulfaatu ba'aa meeqa dandeennee wareega lubbuu meeqaatiin kan guyyaa har'aa geenne. Waan Oromoo irra ga'e nan dubbadha yoo jedhe fixeen danda'u himee kikichuun abdii biyyaa kan akka eebbisaa addunyaa goonni akka daadhii galaan dhiirri akka hacaaluu meeqatu nurraa dhume.
Aduun takka nuuf ifa gaafa lammaffaa dhaama. Tokko Oromoo fakkaatee seenaa Oromoo saama. Tokko waardiyyaa ta'ee qabeenya keenya haama. An qabeenya Oromooti kan nyaadhu kan uffadhu dhugaan jirus kanuma. Alagaan fira ta'ee Oromoo kan saamu kan tuffadhu diinnis firris anuma. Daangaa gabrummaa ta'aan hin beeku barana dacheen safuu wallaalte. Kanarra maaltu dhufa eega ilmaan Oromoo shamboolli takka nyaatte. Maalinni waa'een keenya kan barri dhufaaf dhufaan dhiiga Oromoo idduu. Maal si goone yaadachee ati dhiiga Oromoo hin dhugu jetteen didduu. So waan nyaannu qabnu dinnee foo walii nyaachuun hanga yoomiiti laata dhiiga ilmaan Oromoo dachee kanaaf gumaachuun. Eega isa waan jechuuf jedhe jedhu du'ee awwaallee dubbiin nu jalaa badde. Sirumaa baasa baastee teenna silaa qaallittiin nama saalfachuu didde. Ani hanga humna dugda koo rakkoo Oromoo nan baadha. Oromoo irraa dhaladhe Oromiyaaf jiraadha. Gammachuun saba kootii keessa koo gammachiisa. Gaddi ilmaan Oromoo anas na gaddisiisa. Waadaa ofiif seeneera isa buleen diigamne. Dhugaa dubbadha akka mirga Oromoon dhiibamne. Faayidaa wal caala malee maqaan isaa tokkuma aannan itittuuf baaduun. Heebjuu bara beelaati aanaaf gandaan nu hiraa qabsoo laaffisuuf yaaduun. Oromummaa gonfannee Oromoo irraa dhalannee salphina waa'ee Oromoo yoo dubbachuu sodaanne. Dhugaa Oromoon dhabe yoo ulbaasneen dubbanne jiraachuun gatii qabaa sabboonummaa uffannee. Barbadaani ganama fayyadamuuf galgalarra dibama. Eenyummaa kennaan diina hinaafsisuun dirqama. Isa nurraa eeggamu dirqama bayuu qabna. Eega Oromoo taane Oromoof nayuu qabna. Oromoof yaadansiin alagaan faayidaaf fiiga. Lammitu lammiif yaada dhiigatu dhiigaaf dhiiga. Isa faayidaan jijjiiree eenyummaa keenya dhaalu. Isa faallaa micciiree aadaa keenya awwaalu. Hin fudhatinaa dida. Anumaa fi isinii dhaloonni galmaan gayu karoora baarootumsaaf Dr. Hayilee Fida. Qubee Sheek Bakrii Saaphaloo hirriba dhabee boceen seenaa hojjechuu qabna. Maaltu nuu tole jennee gabrummaaf mana jaarree gabrummaa keessa rafna. Meeqatu kana diddaaf kaleessa biyyaa ba'e. Meeqatu umrii isaa malee laaqana biyyee ta'e. Laakkayamee dhumataa kanachi buuteen isaa manaa bahee dhabame. Jaalladhii gammadaa, jaal addeessaa gadaa, baqqalaa dawaan galmee du'aa keessa yoom galee qabame. Bara Oromoon seenaa barreessuuf dhabe hiree, kan maqaan isaan tolle qeesicha abbaa baahiree, seenaa Oromoon qabu dabsee barreessaa ture. Amma kaabaa fi kibbaa ka'ee dhaloonni qubee, qeerroon bahaa fi dhiyaas tokkummaan wal utubee, seenaa karaarraa dhabe karaa sirrii deebisaa, raajii dhaloonni hojjete dhalootatti ceesisa. Oromoon beekuu qabna karooraaf galma kenna, yoo faffacaanee miti tokkummaan galma geenna. Aanan adiidha jedhee yoo dubbadhe dhugaasa, doktorri dhibee garaa namaa beeku muraasa. Warri haadha takkarraa harma tokkicha hoone, erga duunee boodaaree osoo lubbuun jirru yoo biyyaaf waa takka hin goone. Nyaannee wal nyaachisuu irra eeggachuu qabna jabaa, sabaaf jiraannee du'uun boru gatii nuuf qaba. Biyyaaf haqa hojjedhaa, waliifis ajajamaa, haqaafis wareegamaa. Kan haqaaf wareegame gaafa lubbuun jiru irra du'ees ni kabajama. Hooggantoonni Oromoo walis tuffachuu dhiisnee yaadaan wal haa dhageennu. Lubbuu Rabbitu uume haga jiraannu hin beeknu, cubbuu walittu jirra mirga walii haa eegnu. Dachee kana irratti jira jettanii yaadduu wanti Oromoon hin taane. Goonni keenya meeqatu du'ee gumaan hin baane. Ormi maannoon haa jedhu yoo Oromoo wal lolu, walii dhuuf wal sakaaluun maqaa kennaafuun tolu. Waliin mariin hiikama rakkoon uummata bal'aa, furtuu badde argachuuf gattaa'aa mari'adhaa. Galma haqaa ijaaruuf osoo tokko dhama'u yoo irratti raawwatamu gochaan gara jabinaa. Garaa kamtu danda'a ilkaan maaltu nu kolfa hin kolfamuun kolfinaa. Galma haqaa ijaaruuf osoo tokko dhama'u yoo irratti raawwatamu gochaan gara jabinaa. Garaa kamtu danda'a ilkaan maaltu nu kolfa hin kolfamuun kolfinaa. Addis Ababa kiyya sirumaan argamtii bilisummaan biyya. Moo'ichaan galii leenca saba kiyya. Moo'ichaan galii leenca saba kiyya. Guddaa keessaa xiqqaa, xiqqaa keessaa guddaa. Guddaa keessaa xiqqaa, xiqqaa keessaa guddaa.
haala uumama isaa taajjabeera hunda. Inni lallabuu fi hasaasee dubbatu eenyummaa koon beeka ofiinaan kennine narraallee hin fudhatu. Ana kanaan galle yeroo kana silaa kana ta'uu qabnaa harkumaan bineensaa dhiibnee kan rabannaa. Inni wal nyaachisne ammas nu hanqatee kan dubbachuun tolle kun maaltu dhalate? Guddaa keessaa xiqqaa, xiqqaa keessaa guddaa haala uumama isaa taajjabeera hunda. Guddaa keessaa xiqqaa, xiqqaa keessaa guddaa haala uumama isaa taajjabeera hunda. Inni lallabuu fi hasaasee dubbatu eenyummaa koon beeka ofiinaan kennine narraallee hin fudhatu. Ana kanaan galle yeroo kana silaa kana ta'uu qabnaa harkumaan bineensaa dhiibnee kan rabannaa. Inni wal nyaachisne ammas nu hanqatee kan dubbachuun tolle kun maaltu dhalate? Guddaa keessaa xiqqaa, xiqqaa keessaa guddaa haala uumama isaa taajjabeera hunda. Erga addaan fagaatee kennaaf kan kee wal argaan barri seenaa barreessee naanna'ee dhufe waggaan. Silaa hin dagatamtu akkamiin si dagannaa seenaa keetiin jiraatta birraa bonaa fi ganna. Dhugaa kan kee barbaanna yoom ifa baya jennee namaaf lafaa safuudha dhugaa kan kee hin arganne. Gurra keenna qarannee eegna waca simbiraa waa'een artist Hacaaluu wanta haaraan maaltu jiraa jennee ima gaafanna dhihaa fi barii lafaa guyyaa kophaa gongumaa halkan cinaachaan rafaa. Yoom laata osoo jennu guyyaan dhugaan addaatu barbaannee arguu dhabne ilma abbaa fakkaatu. Akka mammaaksa bombii inuma turra malee gaaf tokko numa urraa garaaf bara ilaallee gantuun kenninu gurra. Haqa keessa foolatu osoo ciniinsifannu garaan keenna danda'ee goota koos hin dagannu. Kufni kee caba lafee ta'ee onnee nu diige hin qoorre haga ammaa ijji imimmaan dhiige. Naasuun guyyaa gaafasii hardhas nu keessaan baane dubbannee hin dhumatu hin jiru wanni hin taane. Lafti gaafati deemte nurratti dukkanaa'e haga ammaan bariine yoo abbaa carraa malee nama Oromoof falmu hin jiru namni hin hiine. Wanti hin taane ta'amee meeqatu naasuun baqee meeqatu sababa kee bakka hin malle dhaqee. Akka dhabneeti malee akki kee nun teessisu adaa jaalalaa fi qabeenyi lubbuu namaan deebisu. Silaasitu deebi'ee seenaa goototaa faarsaa silaasitu geerarsaan geeraree diina raasaa. Maal godhuu dandeenya ree waan hiixanneen dhaqqabne obsuun dirqama taanaan dirqiin obsuu jalqabne. Na dagattanii jettee nutti hin aariin adaraa nutti iyyuu bitaacha'ee jirra jireenya baraa ati yoomiyyuu keessa jirta onnee Oromoo maraa. Haga Oromoon jiru yoomiyyuun dagatamtu turtus ima milkoofti kaayyoon keen sharafamtu. Akka diinaatiif miti rabbii guddaaf galata dhaloonni haqaaf falmu wagga waggaan dhalata. Gaaf tokko ni milkoofna deemnee imala dheeraa abbaan haqaan ijaara galma dhaddacha seeraa. Hidda waa takkan godhu qilleensi baala raasu Oromoon du'a sodaa dubbii dhugaan hasaasu. Bubbee bubbisu keessa osoo kallattii ilaaliin xaafiin hin facaafamu. Bubbee bubbisu keessa osoo kallattii ilaaliin xaafiin hin facaafamu. Haga gayuu ni beeka wacaaf sirba diinaatiin Oromoon hin raafamu. Asii fi achiin daaqu dhaloonni waadaa baatu hacee ni jiraatte yoomiyyuu seenaa kee rirmi nyaatu. Qaqqaxaleen sanyii kee imaanaa baattiin raftu turtullee ima baati gumaan kee baddeen haftu. Yaadannoo artist Hacaaluu Hundeessaatiif. Akkamiin akka darbe jaarraan tokkoof walakkaan galmee seenaarra jiranii beektu takka takkaan.
Tiraakteraan qotanii kompaayinaraan haamanii sanyii ilmaan Oromoo osoo gubuuf yaadanii dhiibannee dhidhiitannee falmataa har'a geenye goottan ilmaan Oromoo diinni fixuu hin dandeenye. Ilmaan Taaddasaa Birroo, ilmaan Elemoo Qilxuu, goottan ilmaan Hagarii, goottan hundee goototaa kan diinaaf harka hin laanne ilmaan Magarsaa Barii. Akka faafaam dooyyootti gadheen maqaaf hin yaaddu garamaaf garaa ganti. Maal osoo lama ta'e lubbuun eebbisaa addunyaa, lubbuun Maammoo Mazammir, lubbuun Iggazuu Bantii. Goottan kaayyoo leemmanii umriin gabaabbatee, warri kaayyoo shomboqqoo, goottan gameeyyii meeqaa meeqa nu galaafate. Goottan biyyaaf biyyee nyaatanii, dhaddacha mul'ataa, dhaddacha boruu, abboomaa Mitikkuu caccabsaaf Mohee Abdoo. Goottan diina garaa raasanii, Koloneel Aliyyii Cirrii, Huseen Bunee, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Haaji Hasan Turee fi Haaji Aadam Saaddoo. Kan diinaaf gad hin jenne jalqabaa hanga dhumaa, sabaaf wareegamanii kaayyoon isaanii tokkuma. Amantiin waliin hirree kutaaf lagaan qoodanii, kan dhiigaan walitti hidhu Oromummaan boonanii. Miila Bakar Waaree fi onnee Hacaaluu Hundeessaati kan ittiin tarkaanfannu. Sammuu Baaroo Tumsaa fi kan Hayilee Fidaati kan seenaatti yaadannu. Onnee Qeerroo Nageessoo fi kan Abdiisaa Aagaatiin Oromoon haqaaf falma. Kaayyoo Gadaa Gammadaa, kaayyoo Marii Galaaniif kan Irranaa Qacalee Qeerrootu geessa galma. Deessinee jalaan baanu duuti silaa dhaloota, akka Mustafaa Huseenii ajjeesanii du'uudha yoo du'an du'a goota. Jireenya du'aan qixaa jiraachuun maal nu godha, akka eebbisaa addunyaa sabaaf wareegamuudha. Jireenya hiikan qabne jiraachuun maal nu godha, akka Usmaayyoo Muusaa lubbuu laman dhalanneen haqa Oromoof falmuudha. Goota du'aa fi jiruu adda baasuu dadhabne, himnee fixuu hin dandeenyu osoo galmee goototaa irraa himuu jalqabne. Kan akka Dabbasaa Guyyoo, goota Addeessaa Gadaa, Baqqalaa Dawaanoo fi Jaalladhii Gammadaa. Osoo hin galaaf eegnu kaayyoon karaatti hafee, kan lammii kennaaf ta'e madaa fi cabalafee. Goottan diinaaf bowwoo mataa du'aaf jireenya wallaallee, du'an jennee beekneen boonne arginee reeffan awwaalle. Guyyaan nutti bitaacha'us du'aaf jiruu isaanii shakkaa, yaadannoon keenya isaanii hin dagannu gaafa takka. Gaafa tokko galmaan geenna kaayyoo jaraa baanneen ciisnu, waan hafetu hafa malee seenaa gootaa himuun dhiisnu. Osoo hiddi ciramu warra qabsoo hadhaayaa lafeef dhiigaan magarse, lubbuu ofii wareegee warra kaayyoo Oromoo abaabayyuu irraa fudhee akaakayyuuf dabarse. Kan jiruuf jireenyi isaa ijoollummaa irraa kaasee bosona keessa ta'e, kan osoo haqaaf falmu lafeef dhiigni qulqulluun dachee irra dhangala'e. Kan eenyummaan Oromoo eenyummaa kooti jedhee diina dura dhaabbate. Kan diina kumaatamaan dirree irra ciciibsee harka diinaatti du'u jedhee of galaafate. Osoo qabeenya qabu kabaja sabboonummaaf manaaf maatii gadhiisee kan bosona jiraate. Qaallittiif Qilinxootti umrii guutuu hidhamee osoo ifan argine kan lubbuun keessaa baate. Kan qabsoo galmaan gayuuf bosonoon fira ta'ee harca'aa baalaa nyaate. Kan beelaaf dheebuun gubee qaama isaa daalacheessee aduuf qorri fuula isaa fowwaddamaa fakkeesse. Kan irbuu shinnigaatti murtii harka diinaa seene, kan Oromoof falmatee Oromummaaf maseene. Faayidaa dhuunfaatiif miti yookiin badiin dalagne, haqaaf lubbuu wareege onnee isaatu goota gantuu irraan dhalanne. Kan haqamus hin banne, kan hattuun hin saamamne seenaa yoomuu seenaadha oolee buleen dulloomu. Goottan Oromummaadhaa fi biyyarraa godaantanii biyyee boraafattanii isin yaadanna yoomuu. Galatoma, Galatoma, Galatoma. Hin deebine gaafiin kee. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan sila naman dhiisu, dubbii keenya takkan taane. Namni akkamitti hojjeta cubbuu hojii seexanaa? Ana kan na yaachise dhugaa dhabuu kee kana. Ani taa'ee yoo yaadu yoo tilmaamu waan jettu shakkiin qabu har'allee Oromoo eessa jirtu? Har'as akkuma kalee bakkuma kalee jirtu, ammas akkuma durii wal qoqqoodduu walirtu. Garaa galata hin qabneef garaa wal madeessitu, faayidaa baran dabarree fallayyaa wal geessitu.
waliin mari'attuu wal bira teettanii moo kophaa kiyyanaa wayyaan garagara deemtanii? Waanuma baratameen madaa keenna horfanii akkuma baratame ammas nutti kolfanii. Kolfa isaanii ilaalaa isin waliin kolfitu yoo isaan nutti sirban isin waliin sirbitu. Irra keessa fakkeessaa argaa walii jibbitu moo keessa walii ilaalaa madaa walii irbitu. Quba ol qabduu laata ollaan ollaa gargaartu dagoo walii yaatanii mana walii ijaartu. Yoonni tokko beelee waanuma qabdan irraa qimmiiduu walii laattu moo lakki anaan hanga'uun bira teettanii nyaattu. Gaafa namni rakkate rakkataa rakkoo baastu moo rabbi si haa gargaaru jettanii itti qoostu. Madaa quba miilaatiif mudaa muddiin dhiitayaa haquma dubbadhaati garaan garaaf hinnayaa. Qaamaan gargar jiraannus qalbii wal keessa jirra an dhagayuu barbaada waa'ee keenya sinirraa. Boqonnaa waa argatee kan guyyaaf halkan joore imimmaan haadha Oromoo imimmaan harmee qoore. Haati ilmoo guddiste bara meeqa rakkattee guyyaa tokkoofis ta'u gammachuu waa argatte. Gadaamessi lammata ilmoon baadhuun kakate yaada jijjiireera moo kakuu haarawoonfate. Kuumamee fayyeeraa lafeen cabeef meelate dukkanni bara durii bare'ee moon dheerate. Akkamii hagan deeme duuti nurraa dhaabate moo inni safuun beekne isaa qaanfalmatu dabalee galaafate. Ani baay'ee yaadeera qe'een keenya akkam taatee akkamitti akka jirtu. Natti maanan dhoksinaa sirritti eeggataartu moo mana ona dhiistanii cidha ormaa hiriirtu. Imaanaa jaallan kennaa eegaa jirtuu baattanii moo ana maaltu dhibeen faayidaan jijjiiraartani. Oduu aanaaf gandaatiin galfata galaafattu moo faayidaa fi amantiin gargar nun baasu jechuu waliif dhaabattu. Akka soban jaalanne ana sirritti beektu na sossobuu yaalinaa madaala haqaa irratti dhugaaf soba fuutanii waliin hin madaalinaa. Osoma jennu garuu kan haga lubbuun jiru anuun beeka yaa firaa. Hagaan achii deeme waa takka nan dhoksinaa dhuguma dhugaan jiraa. Qilleensa argataaraa dhugaan dur ukkaamame waa'een daadhii galaanii yoo maaltu dubbatame. Isin ilmaan Oromoo haqa saba keessanii eegsisuuf hojjetaartuu ifa baasuuf yaadaartu moo haadduu qarri doomeen abbaa ilma keessanii sammuu keessa haadaartu. Akkami akkaataan isaa qajeelaan sirrii jiraa inni dabe qajeelee moo dabaatu qajeelaan anatu sirrii jira jedhee dabsuu kajeele. Turree jaallan ganama dhiigaan nu tattaraaran dhiigaan balleessaartanii moo imaanaa jaallanii numatu galmaan gayaa wal jajjabeessaartanii. Ani akkitti beeku ilmaan jaatanii alii ijoolleen taaddee birruu ijoollee sodaa malee gaafii mirgaa gaafattu. Ijoolleen waaqoo guutuu ilmaan laggasaa wagii ilmaan haajii hasanii ilmaan haqaaf dhaabattu malee akka goobanaa galfatan galaafattu. Isa haqa sabaatiif harkaa miilli qabame isa biyya isaatiif achi buuteen dhabame. Isa miila isaatiin Oromiyaa ijaare namni dagatuun jiraa imaanaa bakar waare. Karaatti hambistuu ree gumaata lafeef dhiigaa galfata galaafattuu ilmaan leenjisoo diigaa. Natti maal dhageeffadha gurra qaree eegaaraan sagalee keessanii akkami waa'een kiyya cuqqaalamee taa'aa moo maalirra geessanii. Akka dur jennu sanii moo eenyu abbaan biyyaa akkami fooyyee qabaa jireenyi lammii kiyyaa. Jireenya ofii fooyyessuuf daldalaan daldalataa qotee bulaan lafa qotaa moo bishaan irra taa'ee ammas bishaan dheebota. Addaan baasee hubataa garaagarummaa jiruuf ol fakkeenna garaachaa lammiin kiyyaan mallee qotee aramee haamee callaa ormaaf gumaachaa. Roobni samii irraa roobe gad bu'ee lafa jiisee moo ati awwaara kaasiin bubbetti kennee dhiise. Naanin jedhinaa malee haa caalu kan baranaa furmaata argataaraa rakkoon gamaa gamanaa. Irri walii dhaabatee rakkoo uumame furaa moo ana maaltu nagayeen dheessa akkuma duraa. Yoo tokko aduun gube gaaddisa walii ta'a gaafa hangafni dhufe quxisuun jalaa ka'a. Yoonni tokko dhibame dhukkubbii walii beekaa yoo tokko sakaalame sakaallaa walii hiikaa. Biqilee guddataaraa jaalalli ollaaf firaa akka durii kabajaaf ulfinni gadaa jiraa. Akka obbo Boonsamoo afaan keessaniin boontu aadaa ilma caalfattu dubartoonni wayyooma dubartoota kabajuu jaarsa biyyaa saalfattu jettee gaafilee kanneen akka ati gaafattu ummanni tolchee beeka. Garuu dhugaa kee dhabee duudhaaf qaroo dhabeessis yoom laata jedhee eega. Dhuguma yoomi laata kan dhugaan dhugaa ta'u yoom dhufa laata barri kan garaan garaaf na'u.
Yoom sobni soba ta'ee dhugaan abbaaf murama ima eegna ni eegname yoom dhugaan himama. Dur gaafa namni du'e reeffi kabajaa qabu uumeen bakka awwaalaati. Amma immoo ajjeefamee reeffi bosona ciisa bineensi bosonaa fi allaattiin ragaa baati. Ijaa gurraaf hin tolu wanti nu guyya guyyaan arginuu fi dhageennu. Namni du'ee dhageenna nama du'e argina maaf akka du'e hin beekne. Namni waan isaan beekne takka gaara ol bayi takka qilee gaddu jechuun nama ajaja. Isa dachee kanarratti amaaru yoo laalte jedhimee yoo naan jette hidhamuu nu kabaja. Waan sobaaru yoo seete gaafadhu abbootii gadaa gaafadhu haadha siinqee. Hacee dhugaa siin jedha waggaa 2 guuteera osoo hin deebiin gaafiin kee. Eeyyan dhugaa siin jedha hin deebine gaafiin kee inni siif gaafatame. Akka ati namaaf yaadduu fi akka ati namaaf taatu kasii ta'uu dhabame. Garuu dhugaa dubbachuuf sabni dhugaa kee arguuf gurra qaree caqasa. Dhugaan kee bayuu miti isa siif karoorfame dhagaa bu'uuraa malee hin argine galmasa. Alagaa fi firrillee ima faarsa waa'ee kee jalqabaa hanga dhumaa. Ganama dhimma walii galgala gargar bahee waa'ee faayidaa guunguma. Haga waan yaade argatuu fi rafee boqonnaan qabu sagal taa'ee sagal dhaabata. Dhimma dhuunfaa milkoofnan akka biyyee cirrachaa dhugee bishaan waakkata. Waa'een keennan dhumatu ka'umsa hanga dhumaa osoo himuu jalqabne. Bitaacha mirga jenna ol jennaan gadi deemna walii galuu dadhabne. Keenna kuni dubbachuuf nama dhiba dhiisuuf nama dhukkuba. Wanti hundi faallaa ta'ee bishaantu ibidda guba. Dur namni roorroo dheessuuf baqatee biyyaa bahee biyya ormaa jiraata. Amma garuu gidiraan biyya ormaatti irra gayu baay'ee garaas nyaata. Nama jiraachuuf yaadu oduu madaalan kaasneen dharaan itti duulanii yookaan akka hin duune yookiin akka hin jiraanne mana dhaatti guuranii. Biyya ormaa jiraafuu akka qalbii yaadatti waan garaa isaan dubbatu. Raajii adabbii nyaataa. Raajii adabbii nyaataa beela'ee garaan nyaatu daaree huccuun uffatu. Biyyi teenna ormayyuu kan baqateetti dhufe nyaachistee yoo baasuu malee hiitee ittiin taphanne. Dhugaa waliin dhoksinu sabni keenna kamiiyyuu cunqursaa diddaaf malee beelaaf biyyaan baqanne. Oromoon cubbuu hin qabu hin shakkinu abaarsa. Maal gootaree haga darbuuf hireen nama hiraarsa. Laakkaameen dhumatu hagumatti duutee sarasaas ni nyaate. Eegaa toora eegamtee lubbuun namaa rakasee jiraachuun hiree taate. Hagumatti deemte kanatti quba hin qabne. Nama haqaaf dhaabbatu isa haqaaf falmatu goota akkamii dhabne. Hin jirru jechuuf jirra jiraachuuf hadhaa nyaanna jiraachuuf dhakaa baanna. Kan garaa garaaf dhiisnee godaannisa godaansaa baraan hooqaa jiraanna. Ati seenaan jiraatta jaallan kee dabalatee akkaaf bakka kamittuu. Kutataa garaan hirree qeerransa haati deette oomiyyuu hin dagatamtu. Akkumaatuu jette waliigalteen nu dhibee ulfaatus waa'een keenna. Hin shakkinu gaaf tokko dhaloonni dhalee baatu kaayyoo ati horee gamteef numa galmaan geenna. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan sila naman dhiisu dubbii keenya takkan taane. Otoo jirru nu takkan jirre maal godhu akkan jirre. Erga addaan fagaatee keennaaf kan kee wal argaan barri seenaa barreessee naanna'ee dhufe waggaan. Silaa hin dagatamtu akkamiin si dagannaa seenaa keetiin jiraatta birraa bonaa fi ganna. Dhugaa kan kee barbaanna yoom ifa baya jennee namaaf lafaa safuudha dhugaa kan keen arganne. Gurra keenna qarannee eegna waca simbiraa waa'een artista Haacaaluu wanta haaraan maaltu jiraa jennee ima gaafanna dhihaa fi barii lafaa. Guyyaa kophaa gongumaa halkan cinaachaan rafa. Yoom laata osoo jennu guyyaan dhugaan addaatu barbaannee arguu dhabne ilma abbaa fakkaatu. Akka mammaaksa bombii inuma turra malee gaaf tokko numa urraa garaaf bara ilaallee gantuun kenninu gurra. Haqa keessa foolatu osoo ciniinsifannu garaan keenna danda'ee goota koos hin dagannu. Kufni kee caba lafee ta'ee onnee nu diige hin qoorre haga ammaa ijji imimmaan dhiige. Naasuun guyyaa gaafasii hardhas nu keessaan baane dubbannee hin dhumatu hin jiru wanni hin taane.
Lafti gaafati deemte nurratti dukkanaa'e haga ammaan bariine yoo abbaa carraa malee nama Oromoo falmu hin jiru namni hin hiine. Wanti hin taane ta'amee meeqatu naasuun baqee meeqatu sababa kee bakka hin malle dhaqee akka dhabneeti malee akki kee nun teessisu adaa jaalalaa fi qabeenyi lubbuu namaan deebisu. Silaasitu deebi'ee seenaa goototaa faarsaa silaasitu geerarsaan geeraree diina raasaa maal godhuu dandeenya waan hiixanneen dhaqqabne obsuun dirqama taanaan dirqiin obsuu jalqabne. Na dagattanii jettee nuttiin aariin adaraa nutti iyyuu bitaacha'ee jirra jireenya baraa ati yoomiyyuu keessa jirta onnee Oromoo maraa. Haga Oromoon jiru yoomiyyuun dagatamtu turtus ima milkoofti kaayyoon keen sharafamtu. Akka diinaatiif miti rabbii guddaaf galata dhaloonni haqaaf falmu waggaa waggaan dhalata. Gaaf tokko ni milkoofna deemnee imala dheeraa abbaan haqaan ijaara galma dhaddacha seeraa. Hidda waa takkan godhu qilleensi baala raasu Oromoon du'a sodaa dubbii dhugaan hasaasu. Bubbee bubbisu keessaa osoo kallattiin ilaaliin xaafiin hin facaafamu haga gayuu ni beeka wacaaf sirba diinaatiin Oromoon hin raafamu. Asii fi achin daaqu dhaloonni waadaa baatu hacee ni jiraatte yoomiyyuu seenaa kee rirmi nyaatu. Qaqqaxaleen sanyii kee imaanaa baattiin raftu turtullee ima baati gumaan kee baddee naftu. Yaadannoo Artist Hacaaluu Hundeessaatiif. Isa keessa dabarte mee maal yaadatta amma takkaas yaadachiisuu waan gaafa ijoollummaa. Isa ijoollee wajjin wal ari'aa taphattu awwaara bukeessitee dhoqqee daabboo tolfattu. Abbaa warraa siif ta'a manaanaaf ta'i anis afaan si kaaya atis afaan na kaayi. Kottu muka cirannee manallee ijaaranna nu nama guddaa taanee ijoollee guddifanna qonnee midhaan facaafnee gaafa ga'e haamanna. Jettee biyyee facaasuuf gaafa biyyee hammaartu keessatti gangalattee sangaa daalee fakkaattu. Yoo qoreen si waraane dhiiga baalaan haqattu isa yoo roobni roobe haroo qaamaan dhiqattu. Kolfuu moo booyee wayyaarra gaafa yaadattu. Yeroo horii bobbaastee dhoqqee reediyoo tolchuuf nyaachistu midhaan namaa. Ofii gamana teettee waamtee arrabsitu ijoollee laga gamaa. Amma yaadattaa laata seenaa gaafa ijoollummaa. Gaafa umriin kee ga'ee mana barumsaa galte isattiin barreeffattu qalama meeqa gatte. Jaalalli ijoollummaa yeroo qabee si raasu yeroo halkan walakkaa hirribarraa si kaasu. Yeroo kophaa kee ciistee jaalala amuummattu sammuun kee biizii ta'ee immoo kophaa dubbattu. Halkan hirriba dhabdee yoo qaawwa manaatiin urjii samii lakkooftu yommuu beenzila yaadaan doonii kophaa yaabbattee galaana keessa ooftu. Hirribni immoo si didee yeroo cinaacha tokkoon 20 garagaltu. Lafti bari'ee seetee yeroo halkan walakkaan kaatee balbala bantu. Jaalalaan booji'amtee yeroo guyyaan dukkanaa guyyaan oolee bubbulus yaadattaa yeroo sana. Viidiyoodhaan jiraatee bu'aa bayii kaleessaa ijaanis yoon agarree guyyaatu darbe malee galmee sammuu kee keessaa qabda seenaan dabarre. Silaa yoo namaaf galee akka namaaf galutti namatti himamuu qaba wanti namatti himamu. Gamni jecharraa bara yookiin immoo gocharraa kalees hin jiru har'as wanti namatti hidhamu. Abbaa qabeenyaa taatee har'a gamoos ijaartu yookiin carraa argattee Ameerikaas jiraattu. Of tuultee hin dagatiin ka'umsa kee kaleessaa osoo namummaa qabdu hin bayin nama keessaa.